nuyi oduu odeessina malee kadhachuu dhiifneerra. Achitti makiina garagalee nama fixa jenna. Achitti nama 50 dhume jennee duwwaa odeessina. Waaqayyo siin kadhadha araara nuu godhi. Obboleettii kana naa dhagayyati. Obboleessa koo kadhannaa isaa dhagayi. Waaqayyo araara nuu godhi. Waaqayyo abbaa kana araara godhi. Waaqayyo waldaa biyya kanaaf araara godhi. Geggeessitoota baadiyyaarra jiraniif araara godhi. Amantoota baadiyyaarra jiranii araara. Beekaa dhabaa jirra. Nama boru biyyaaf ta'uu dhabaa jirra. Haati dhabaa jirti, abbaan dhabaa jira. Waaqayyo araara si kadhanna araara. Araara. Guyyichi guddaaf sodaachisaa sun otoo hin gahin araara si kadhanna. Maqaa Yesuusin araara nuu godhi. Araara nuu godhi. Araara naa godhi. Araara nuu godhi. Akka nutti kenniteetti hin hojjenne, lafaati nu keessa hin dhaabanne, sin sodaanne, siif hin jiraanne. Waaqayyo araara nuu godhi. Garaa keenya namaa dhiisuu dadhabe. Waaqayyo araara nuu godhi. Waaqayyo obboleessa keenyaaf dhiisuu dadhabne, obboleettii keenyaaf dhiisuu dadhabne. Qiimii garaa nu jira. Waaqayyo gooftaa koo namni obboleessa isaa jibbee qixxee ajjeeseeti jette. Wal jibbee waldaa keessa taa'e, wal jibbee hojii wangeelaa wajjin hojjete. Waaqayyo araara, araara, araara. Merga keessa lolkaasa gara gooftaatti akka siraa kadhallaa tokko le duukaa kadhadha. Yaa Waaqayyo jedha. Gara keetti deebi'eedha. Atis gara kootti deebi'i. Cubbuun beekee hojjedhe. Cubbuun wallaalee hojjedhe. Arra naa dhiisi. Dhiiga keetti dhiqina qulleessi. Cubbuun koo si duraa haa haqamu jedha. Waldaa koo taraarami jedha. Biyya koo taraarami jedha. Maatii koo taraarami jedha. Azaabitti araarami jedha. Waaqayyo araara nuu godha. Waaqayyo akkas naan jedha. Warra gad of deebisee na kadhate kanaaf araara nan godha. Warra dhiiseef nan dhiisa. Warra gara kootti maxxanettan maxxana. Warra wayyaa gaddaa irraa baasutu jira naan jedhe. Gaddan irraa rukuta. Gadda keessan gammachuutti nan geeddara. Yeroo xinnoo lolamtu, yeroo xinnoo ari'atamtu, yeroo xinnoo gatii kaffaltu, ani garuu biiftuu araara baadheen dhufaa jira. Biiftuu nagaa sinii nan baasa. Garuu ammasitti of eeggachaa socho'aa jedha Waaqayyo. Of eeggachaa na tajaajilaa jedha Waaqayyo. Of eeggachaa deddeebi'aa jedhinnaan jedha Waaqayyo. Yoo kana gootan ani fuula keessan nan ibsa. Gadda keessan gammachuutti nan geeddara.